በሌላ መንገድ እየታገሉ ያሉ ወገኖች ወደዚህ ምክክር እንዲመጡ ከፍተኛ ጥረት ስናደርግ ቆይተናል። አዱ ኬኛ ጀልቀባቲን ኮሚሽንን ማሪ ቢያሌሳ ወራን ቢልሱማ ኦሮሞ ጋራ ማሪ ቢያሌሳቲ አካዱፎፍ ዋሚቻዴስ ኮሚሽንች ኩን አከሚን ወራን ቢልሱማ ኦሮሞ ቲፋለሚጄሰ አከሚቲሞ ዋሚቻ ጎዴ ገባሰበላይ ሲምብራንገ አዱ ብራቲን ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ጎዲናሌ ኦሮሚያ ጋራጋራቲ ዱላጉዮታ አፉርታማፍ ወቦ በለይሱ ጀዱላብሴን ማተነጋ ኦፍ ዱራ ቀቤ በላዳፍ ሳጥላ ጅራ ጀደመ ወራና ቢልሱማ ኦሮሞ ጉያ አፍርታማፍ አከሚን በለይ ሱዳን ዳአ ቡቱ ጋባሲቻይ ሲምራንገኝ አዶይቲያኑ ናኖ ኪባ ኢትዮጵያ ጎዲና ኮሬቲ ሂደቶኒ ናሞታ አፎራ ጄሰኒ ጀደመ አጀቻ ከናን ወራና ቢልሱማ ኦሮሞ ቲማተመ ጋባሰ ጉቱ ሲምራንገኛ አከሞልተን ዳወቶታ ሆርዶፍቶታ ኖሌ ግሎባል ሚዲያ ኦዱፈዴ ፈኖ ኬኛ ገልገለ ከና ቀበነ ዱፍኔቲ ጀራ ኦዴ ፈኖ ኬኛ ጆይ ሳማ ዳገይሰን ጉቱ ኢሳይ ሲምብራን ኬኛ አንጋ ጥሙራ ሰገንታ ኬኛ ትደገ ፈቹን ያደ ቀብ ደንገራ ኮሜንት ኢቲ ኑፍ በረይሳ ቪዲዮን ኬኛ ነሞታ ሄዱ ብራ አከረ ቀቡ ፈሞ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎዶ እንደገትና ሲኒን ጀና ከለቱማን ገረገባ ሰበላቲ ኒ ሲንቀጀል ኦዱ ኬኛ ጀልቀባቲን ኮሚሽንን ማሪ ቢያሌሳ ወራን ቢልሱማ ኦሮሞ ጋራ ማሪ ቢያሌሳቲ አካዱፋኒፍ ዋሚቻዴስ ኮሚሽንን ማሪ ቢያሌሳ ኢብሳ ራባሴን ቃሞሌ ሂዳታኒ ሶቾአን ጋራ ማሪ ቢያሌሳቲ አካዱፋን ጋፋቴቲ ጅራም ኢቲያንቱን ኮሚሽነራ ኮሚሽንቻ አደ ሂሩት ገብረስላሴ ቃሞሌን ቀብሶ ሂዳኖ ጋገይሰን ማሪ ሴና ቀበሳቲ ኤካናራቲ አካይርማተን ጋፋቴቲ ሰላማዊ ሳይሆን በሌላ መንገድ እየታገሉ ያሉ ወገኖች ወደዚህ ምክክር እንዲመጡ ከፍተኛ ጥረት ስናደርግ ቆይተናል። ቃሞሌን ሂዳታን ኩነን ያደሞ አታዲየሱን ማሪረቲ አካሂርማተን ሆጀተማ አትሩ ኮሚሽነርቲን ቶኒቲ ደባሉን ዱባተን የሮ ማሪቻረቲ ርማቾፍ ዱፋኒቲ ኤገኖፊ ቴክኒ በርባቺ ሳን ካንታሲ ፈሙፍታ ኡስካሰን እንደነው እነሱ መተው በሚሳተፉበት ጊዜ ለነሱ ፕሮቴክሽን ወይም ሴፍ ስፔስ ምንም አደጋ የማይደርስባቸው መሆኑን እየገለጠን አቶ ማሊያ ሞመሪ ካናራቲ የሮ ሂርማተን ኤገኖ ከነ ኤኙቱ ቃሞ ተከናፍታ ሲሰከንጀዶ አደ ሂሩት ዋንጀራኒን ቀበን ወልተጂን ማሪ ኮሚሽንቺ ሚጄሱፍ ኤኙፉ ባናተ ኡካሶን ቃሞሌን ቀብሶ ይደኖ ገገይሰን ሁንዲ ሂርማቹ አከ ደንዳን ዱበተን ማሪም ቢያሌይሳ ሞቱማ ሚጄይሳ ጅሩኩን ሁንደ ከን ሐማቴ ሚቲ ጀቹን አዲ ብልሱማ ኦሮሞ ኬይሳ ኦፍ ባሱኒ አዳተማ አከሱባ ሰሞ ኮንግረሲን ፌደራሎ ኦሮሞ ኢለ ማሪ ካናራቲ አከ ሂን ሂርማኔ ደደቢን ብሳቱሬረም አቶ ማሌ አደ ሂሩት ገብረስላሴ ከነዱራ ኢረ ደደቢን ዱቢ ዱበተኒን አባኦ ፊ ካፋኦ ማሪ ከነቲ ደብሱ ፎጀቻ አከጅራኒማን ዲመከነ ኢላልቺሱን ፕሮፌሰር መራራ ጉዲና ከነዱራ ቢቢሲ ወሊን ቱርቲታ ሲሰኒን ታሱማ ማሪ ከነረቲ ሂርማኔ መቃኦ ፊን በለይሲኑ ጀቹን አከ ከይሳባን ዱበተን ኮሚሽኒ ከናፍ ወጋን ቀበሜ ወጋ ሰዲ ተኡስ ወጋን ለማኒሳ ጡምራሜቲ ጅራም ዋናው ነገር እንዲህ አይነት ከፍተኛ ታሪካዊ ምክክር በሚኖርበት ጊዜ ትልቅ አጋጣሚ ነው። ትልቅ ታሪካዊ አጋጣሚ እንደመሆኑ መጠን መቶ ተሳትፎ ሐሳብን ገልጾ ለማሳመን ሞክሮ ተግባብቶ መሄድን የመሰለ ነገር የለም። በጦርነት የሚገኝ ነገር በጣም ውስን ነው። ችግሮችን አይፈታም። ችግሮችን ስለማይፈታ ህይወትን ማጥፋት፣ ንብረትን ማጥፋት አይጠቅምም ብለን እናምናለን። እኛም እናመቻቸው መድረክ ማንም ሰው መጥቶ ተሳትፎ ችግር ሳይደርስበት የሚሄድበት መድረክ ስለሆነ አሁንም ቢሆን ደጋግመን ጥሪያችንን እናቀርባለን። አዶብራቲን ሞቱማን ጎዲናለ ኦሮሚያ ገረገራቲ ዱላጉዮታ አፉርታማፍ ወቦ በለይሱ ጀዴ ለብሴን ኡመተነጋአ ኦፍ ዱራ ቀቤ በላዳፍ ሳጥላ ጅራ ጀደመ ጎዲነ ወለጋ በሃ አና ግዳ አያና ጎዲነ ሸዋሊጣ አና በኮቲ በፊ በከውን ብሮቲ ኡምኖኒ ሞቱማ ኡመተሜ ሸመለይ ኦፍ ዱራ ቀበኒ ቀበታ ሰከታ አወቦ ጀዱም ቦሶና ከይሰን አነይሳ ጅራቹ
Madden itu dengannya kaban wabeh fachon ayam menigabasim. Jiraton ni dirkim bahfamani sakatta akan irace akan hirmatan tasifama jiracu kandu batan namon niada kenan sakatta asana irace hirmacu didun wabo walin hariroq abda jadamun tar kamfing kan irace furatamota u namon ni kunni dubatum. Sabab akanatin umman ni rakko hamake sejiracu namon niada media akan aflatan dubatum. Ayon ni dimakan ilal cison orami amedia ni torkib yada isani ilatan gama isani tin ademsi akka kana yakka guddaadha jechuun mootummaa himataniiru. Yeroo sakatta akana gaggeessanitti wal waraansi humnoota mootummaatii fi waboo gidduutti yoo jalqabame warri hidhannoo maleeyyii sakatta jedhamee dirqisiifamee be'e miidhamuu akka danda'u eran hayyoonni. Ummata hidhannoo maleeyyii balaa akka kanaatiif saaxiluun badii guddaa akka ta'es hayyoonni dubbachaa jiru. Mootummaan guyyoota 40 keessatti waraana bilisummaa Oromoo waboo balleessuun qabaa jedhee duula erga jalqabee naannawa 73 darbeeti jira. Amma duraas yeroowwan garaagaraatti mootummaan guyyaa hanga kanatti waboo nan balleessaa jechuun duula wal fakkaataa irra deddeebiin adeemsisaa ture. Haa ta'u malee duulaawwan gaggeessuu hundaan mootummaan gama isaatiin waan milkaa'ee hin qabu. Waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf waggaa 6 guutuu mootummaan yaalii taasisus inuma Oromiyaatti balleessuun haa hafu xiqqeessuun iyyuu hin danda'amne. Qaamonni lamaan waraana gaggeessan kan waboo fi kan mootummaatiis waraanaa fi qawwee isaanii lafa kaa'uun mariitti akka deebi'an dhaabbileen idil addunyaa yeroo garaagaraatti gaafachaa turaniiru. Ummanni Oromootis qaamonni kun karaa nagaatiin akka mari'atanii rakkoo isaanii furatanii fi Oromiyaatti nagaa buusaniif gaafachaa turan. Haa ta'u malee qaamonni kun waraana gaggeessan kana itti fufuun ammayyuu lubbuun lammiilee nagaa isaan gidduutti darbu irratti argamu. Oduu itti aanuun. Naannoo kibba Itiyoophiyaa godina Koreetti hidhattoonni namoota 4 ajjeesanii jedhame. Ajjecha kanaan kan himatame ammoo waraana bilisummaa Oromooti. Naannoo kibba Itiyoophiyaa godina Koreetti haleellaa hidhattoonni godina Gujii lixaa keessaa bahan jedhaman raawwataniin ijoollee ol adeemu 3 dabalatee walumaa galatti namoonni 4 ajjeefamu jiraattootaa fi qondaaltoota wabeeffachuun BBC'n gabaaseera. Bulchiinsi godina Koree ibsa dhimma kana ilaalchisuun baaseen du'a qonnaan bultoota namoota nagaatiif ka'umsa kan ta'e garee hidhattoota finxaaleeyyiitii fi farra naga'a godina Gujii lixaa keessa socho'uu jechuun wabootti quba qabe. Naannoon kibba Itiyoophiyaa hundeeffamuu dura aanaa addaa Ammaaroo jedhame bakka beekamuu fi godina Koree aanaa gorkaa ganda qobboo keessatti aleellaan kun dilbata kaleessaa qaqqabu bulchaan gandichaa Obbo Mangistuu Maakuriyaa BBC'tti himan. Bulchaan gandichaatii fi namoonni lama biroo akka jedhanitti jiraattonni naannoo sa'aatii 5 loon lafa dheedichaatti otoo geessanii haleellaan kun irra dhaqqabee jedhan. Jiraataan gandichaa Obbo Aggaafarii Maangashaa jedhaman akka himanitti namni haleellaan irra ga'e tokko umriin isaa ganna 14 yoo ta'u lamaan isaanii umrii waggaa 17 fi 19 gidduu kan jiran akka ta'e dubbatan. Jiraataan gandichaa kan biraa Misgaanaa Taamiraat jedhamu akka himutti namoota ajjeefaman keessatti ijoolleen ol adeemonni argamuu jedhu. Obbo Aggaafariin akkas jedhan. Isaan yookaan hidhattoonni halkan tokko dura seenanii iddoo qabatan. Kilaashii 7 hidhatanii dhufan. Namoonni ajjeefaman loon tiksuu osoo deemanii bakka qollaa jedhamutti dhukaasa jalqaban. Jechuun haala haleellaan itti raawwatame dubbatu. Hidhattoonni sun loon fudhachuudhaaf yaalanillee jiraattonni sagalee dhukaasaa qawwee dhaga'anii birmatan loon deebisuu jiraattonni dubbatu. Bulchaan gandichaatii fi jiraattonni hidhattoonni haleellaa raawwatan naannoo Oromiyaa godina Gujii lixaarraa dhufuu himan. Ibsaa Gaddaa bulchiinsi godina Koree kaleessa galgala baaseen humnoota finxaaleeyyiitii fi farra naga'a Gujii lixaa keessa socho'antu qonnaan bultoota keenya ajjeese jechuun himatan. Ibsichi akka jedhutti ji'a eblaa kana ummata Koree keessaa namoonni hedduun qaamota kanaan ajjeefamaniiru jechuun himate. Qaamonni isaan quba itti qaban kun ammoo waraana bilisummaa Oromooti. Dhimma kana ilaalchisuun garuu gama waraana bilisummaa Oromooti ammatti deebisaan kenname hin jiru.